Alagaa naaf ta'i. An murteesseen ture namarraa adda bahuuf akka mukaaf dhagaa. Murtoo koo kanattis oomaan gaabbu bagaa. Ofumarraa kaasee waa'ee namaa kanatu naan na dhiba dhugaa. Garuu namni ammaa kun maalumadha ta'ee? Tarii immoo dhukkubaa laata michii wayii dha'ee? Malee nagaa miti nan shakka waa'ee namaa. Maaliif rakkoo hin jirre, maaliif xaxaa hin jirre uumee xaxaa deemaa? Komiidhaan, amiidhaan, jibbaan of ciccira wayyaa. Namatu na nyaate, namatu na nyaate jedha otuu jiruu fayyaa. Miidhamuma hin qabne miidhameeraa iyya. Waan namni isa miidhe, waan namni isa godhe natti odeessuuf qofa yoo xinnaatee xinnaate guyyaatti nama torbatu ana bira dhufa. Abalu kun hamaadha, abaluun nan jibba, rabbi haa balleessu jedhee kan abaaru dhibba. Abaluu gaariidha, abaluun nan jaalladha, qeen abaluu amargu jedhee kan eebbisu garuu nam lamayyuu hin argu. Bakkan fedhes yoon dhaqe sa'aatii kamittiyyuu nama tokko hin dhabu kan ammeenya nama odeessee mataa qabateeyyuu. Hundumtuu yoo odeessu, hundumtuu yoo boo'u qulqulloo fakkeessa. Nama dhibbatu jira yoo ta'e namni dhibbi martuu namuma hadheessa. Ani kan hin jedhu amaan eenyu dhagaa dhibba kana keessa. Namni arraba dheessee amma wal abaaru. Dogoggora walii sirreessee maaf waliin gargaaru? Amma gasoo jibbaan qotee wal buqqisu jaalalaan ijaaree maaf waliin guddisu? Maaf dalga wallaaluuf sababa barbaada? Maaf dogoggora cittuu lakkaa'ee walooda? Abalu na nyaatee, abalu na miidhe jedhee inni lallabu. Innis akka isa tokko miidhe dogoggora isaa immoo maaliif quban qabu? Egaa garaagarummaa yaadaatiin wanti siif ciqilee anaaf ta'us jilba, siifan awwa malee akka ati jiraattu umurii bara dhibbaa, an jibba kee hin qabu maaf immoo si jibba? Ilaamee ya firaa, ilaamee ya namaa nama fakkaatte ofii, inni daartee qullaa deemtus ta'e inni uffattu suufii, inni cooma nyaattee akka buqqee arfaasaa fuulli kee miidhagu, inni kaayyuu dhabdee dhahicha beelaatiin marrumaan kee gogu. Beekaa cimaas ta'i kan yuunivarsiitii hundarraa meedaaliyaa argatu, feetus wallaalaa ta'i kan cabbiif cilaattiillee fo'uudhaaf rakkatu. Ilaamee yaa hayyuu, yaasa ayyummaa keen pilaaneetii abuurtuu, ilaamee qotee bulaa yaasa ganna qottee bona callaa guurtuu, atis yaa daldalaa yaasa 50 bittee 100tti gurgurtuu. Xiqqaaf gowwaas ta'i kan guyyaa tokko buluuf guyyaa 5 dhama'u, abbaa aangoos ta'i guddaa ajaja kee uummanni dhaga'u. Wanta feete dhabii waan feetes qabaadhu, aangoo keef beekumsa keef an ulaagaa laadhu, akka nama tokkootti si wajjin hin jiraadha na wajjin jiraadhu. Silaa duutireedha guyyaa isaan beeknu malee hunduu numa duuna. Umurii gabaabduu kanaaf maal saa wal jibbinaa? Maaliif wal adheessina? Maaliif wal komannaa? Maaliif kiyyoo iinee kufaatiif wallaannaa? Mee kottu dubbii dhiifnee kabajaaf jaalalaan wal wajjin jiraanna. Qofummaan dhukkuba qofaan hin miidhagu. Gaafa qofaa ta'edha kan jiidhaa nuu gogu. Namni qofaa jiraatu qofuma isaa du'a qofaas awwaalama. Otuma beekamuu beekaa wallaalama. Maaliif ofittummaadhaan qofaa asaassinee qofaas zirma baanna? Na wajjin jiraadhu wal wajjin jiraanna. Waammoon sitti madha ilaamee akka gootu yommuu dachee kanarra na wajjin jiraattu. Yoon buna qabaadhe buna na gaafadhu tumeen siif danfisa. Yoon xaafii qabaadhe cumboo na gaafadhu tolcheen si nyaachisa. Yoon gaagura qabaadhe damma na gaafadhu nadhiin siif calala. Yoon horii qabaadhe cooma na gaafadhu maseenan siif qala. Kan asii kan achii qabeenya koo kamu ati na gaafannaan siif hin mararamu. Hammaaree budduuksee siifan kennu hundasaa. Eenyummaa koo garuu nan gaafatiin tasa. Lakkii yoomuu nan gaafatiin eenyummaa koo kana. Isaaf nan ciccita isaaf boollan seena. Otuu cabbiin roobee bakakkaan si tume. Otuu summii dhugdee marrumaan si dhume. Otuu gagguguuftee qoleen baattee jirma. Otuu boolla ciiftee taates nyaata rirma. Otuu abidda saafaadhaan gogaan kee affeelamee daaraan sitti uffate. Foon kee ququnca'ee lafeen kees mul'ate. Otuu qaamni kee hundi tortoree raammoon sirra yaa'e. Otuu duutis dhufee balbala kee taa'e. Otuu ta'uuf kaateeyyuu nyaata allaattiif waangoo. Haala kam keessattuu siin kenne eenyummaa koo. Hin kennoni lakkii eenyummaa koo kana. Isaaf nan ciccita isaaf boollan seenaa. Namni eenyummaa isaa gannaan firii laatu hin qabu goggogeema seena. Waanan nyaadhu dhabee yoon bules agabuu anaaf soora kooti eenyummaa ni qabu. Inni anaaf chaappaadha mallattoo namummaa. Eenyummaa koo siif kennee ani eenyuun jedhamaa? Isoo nan gaafatiinii haasaa biraa sa'i. Kana malee hin firoomtu taanaan garuu alagaa naaf ta'i.